utuu maal fakkaatti? Adii diimtuu moo bifa gurraachofti? Mil'uu dura martee yaada gudunfitee bor dimimisiisti? Boquu yaadaa qaaqxee kaleessatti hodhitee abdii kutachiisti? Moo booree namatti uumtee boriif si'eessiti? Kan agartan jirtu teessoon ishee eessa ofii? Eessa manneen utuu? Masaraan ishee eessaa? Iddoo isheen qubattu? Eenyu faa jaallatti? Eenyuun kan balfitu? Eenyu faa gonofti? Eenyuun kan badhaastu? Utuun kan eenyuuti? Eenyutu dhuunfataa? Kan manaa isheen qabne ofii jiraa laata? Qulqulluun akka Waaqa sabni namni utuu hin jenne jireenya xinxaalee seenaasaa hubatee kan waa hin gaabbine. Mee waanuma halleefu maalummaa utuumaa mee kaan yaa xinxaallu? Cina gadheef gaarii addaan haa calallu. Karaa cina tokkoo kan nutti mul'atu, kan yaanni ciicatee kan qalbiin hubatu, namni utuun seente taa'ee quba nyaata, akka baakuu goromsaa naanna'ee mardhata. Kan borii irraanfatee kaleessa mil'ata, tarkaanfachuun hafee achii lafa dhiita. Leenca ta'uun hafee qalbiin gururee akka saree duta. Utuun dhukkubadhaa dhukkuba sum'ii bofa, sum'ii caalu kan mardhataa saafa. Morgaa nama gaadi'a, qalbii nama gudunfa, yaadatu tamsa'ee faffaca'ee hafa. Karaa cina kaanii utuun qorichadha kan faxxoo fayyisu, kan kuuqqii balleessee kan guboo buqqisu. Utuun daawwaa gaarii abbaatti beekateef, kaleessa hubatee kaleessa xinxaalee kan irraa barateef, boriif akeekkatee booree kudhaammatee kan jiruuf seexa'ee jireenyaaf kutate. Utuu kana hubachuuf mee kottaa akkas goona? Kan darbe qorannaa kaleessa xinxalna, diinqa seenaa seenna, maqaa namaa dhoofna. Yeroon waa'ee utuu isinitti odeessu, nama gaabbiin du'e yeroon maqaa kaasu, mardaasaa yaadadha kan qeesii wareersu. Bara abdiin daraaree achumaan coollige jabana Iyyaasu, bara aangoo warri. Kunoo bara sanaaf shaalonni Shawaa Dajjaash abbaa Qammaa'u, abbaarraa Balaachaw, ijoolleerraas Balaw, boqonnontiin jaraa warri Dajjaash naada'u, Girammaash Booressaa, Qanyaash Adafrisaw, Bilaabtaa Abbaa Dhoksaa, Fitaraarii Gaarradoo, qeesii arraba daanquun waliin falatanii, dhoksaa wal gahanii hadhaba ta'anii, ganama saasanii galgala saasanii, yakka tasan jirre miixatanii dhalanii, maqaa moggaasanii cubbuu hanqaaqanii, dubbii gudunfanii dhugaa jallisanii, Iyyaasuu faalanii tafarii muudanii. Kunoo bara sana kan dhugaadhaaf loogu kan dhugaaf dhaabbate, humni waraantotaa jaan meedaa buufatee, garsuun uhaa sinquu Iyyaasuu moosisuuf, dhugaasa miliqe deebisee mul'isuuf, yommuu waadaa galee yommuu inni kakate, lafa dhufaatii isaa utuu namni argini ceegeen utaalee, fannoo gaachaneessee olii gadi maggalee, wugzi kama Aariyoos kan Iyyaasuu hordofee, kunoo sin abaaree karaa keessan cufee, kan kanarra darbee yaada Iyyaasuun buluu, seexana afaan bu'aa mana Waaqaan dhaaluu, haati warraa keessan saree gugurraa dhaluu. Yeroo akkana jedhu qeesiin hurrii hodhee qilleensa arraabee, dhiira laaffisuudhaaf abaarsa lallabe, yaada tokko ta'e yommuu inni tamsaase, mardaasaan utaalee goraadee luqqisee, qeesii arraba daanquuf hoggaa baakaa nyaatu, isa gudunfite deebisee amma hiiki mormi kee amma citu. Yeroo inni ittiin jedhu morma isaatti aggaamee, fatichaallew jedhee ceegeen sardame. Akkanaan mardaasaan isa aggaame dhiise, goraadee isaa fuudhee man'eetti deebise. Kan dur godheen beekne aggaamee deeffate. Haadhoon dubbii hanqaaqxu gaafas rimaa'uu isheen ni yoom beekkate. Jalbultiin badiisaa gaafas weeddifamuu inni yoom hubate. Eega dubbiin darbee hundi qulqullaa'ee, Iyyaasuun hidhamee tafariin mootii ta'ee, mardaasaa jooteedhaa ilmi jootee tulluu,
akka horii didaa fuuncaatiin qabamee yommuu hidhaa galu gaabbinee laata maaliif akka dhiise morma ceegee qalu akkas jedhee laata ani bade mardu utuun nan hidhamaa beeke maafan dhiisan ture qeesii morma kutuu yoo yaadattu ta'e Oliiqaa Dingiliin goota Baddaasayyoo qeerransa jadiimaa guddaa akka Waaqayyoo walaliin ol yaabee walaliin qixxaatee amaaketaaf leencaan bifaan wal fakkaatee akka Waaqa Arfaasaa Baddaadhaa guungumee gammoojjii baroodee boorratee garmaamee leenci qomoo leencaa gooti mudhii ribuu shaanfoo abbootii isaatii kan dhiiga ormaan dibu goonni Baddaa Qellem Oliiqaa Dingilu kan diina seccee qawween hungulaalu dhageettiin maqaa isaa xaaliyaa romisiisee dhukaasni qawwee isaa maaloo akkwa kan diina jechisiise kiyyoof bendoo diinaa kan hubatee darbe malteen jara Awurooppaa kan qabuu dadhabe namni inni jaallatu sooreen haadhi manaa kan bifti ishee namaa kan garaan seexanaa yookaan dhiirummaan isaa kan ittiin xinnaanne yookaan qabeenyi isaa kan isheen hanqanne kan yaada isaa beektu namni inni amane wayyaa ofirraa baaftee duukaa gangalattee dudda susukkuumtee kan itti haallatte diina lammii keessaan guungumtee asaastee heexoo waancaa tokkotti sum'ii wayii maktee leenca jilbilaafetti xaaliyaaf baandaa waamtee Oliiqaan Dingiliin isheen galaafatte goonni Baddaa Qellem Oliiqaa Dingilu kan xaaliyaa ciibsee akka re'ee qalu duuf gadi ciisee yommaa dhidhiitatu hantuutoon qaama isaa yemmuu ijibbaattu hafuura ishee dhumaa yemmutti baafatu gaabbinee laata xaaliyaa fuulduraniitii ajjeesuu dhiisuu lubbuu ishee dabarsee qilleensaaf tamsaasuu lammii isaa seccee gantuu keessaa baasuu lootii mukaa godhee wadaroo rarraasuu gaabbiin Oliiqaadhaa ofii maal fakkaata hafuura ishee dhumaan akkas jedhee laata bada ana Oliiqa utuu ana gartanii maaf gadhee amantu gantuu lammii keessaa maalumaaf dagattu hin jennee ree laata yemmuu lafa dheeduuf dhidhiitatu